Maal mana kanaa laata? Maal inni yoo ta'uu baate sareen maaliiti malee maal warri kun warra Oh my God. Hey! Warreen. Hey, maalinni? Safuu yaa, mucayyoon qullaa qulqulluu jirti. Maal barbaadde? Ani immoo eessumee gulummaa faddaala sanan barbaade. Oh my God. Eessumeen kee maqaan qabu? Akkasi maqaa qaba, akkamitti maqaa dhaba? Eessumee gulummaa hordofaan siin jedheem. Amma hojjaadha ba'eera. Akkasi. Haa, inni maal si ta'a? Ani sitti mee mitiire, nama dogoggorsiti mucayyoon kun. Sitti mee mitiire, inni echuma kiyyan siin jechaan jira. Okay, hojjaadha ba'ee jira. Akkasi. Yes. Ati immoo ishii kami? Kan isaa silaa niitonni isaa kumaatama. Eh? Thank you. Ani bareedduun tun. Ilaame. Lookolokoon tun haadha warraasaa ishee haarawwadha. Jetta kaasoftee biddeen lama gobdeet. Echume kan hojii keessii baalaatu dargaggeetti baranaa kaarsiidhuma goote. Haa ta'u, seenuure. Yes, Gary. Haa ta'u, afaan maalii dubbatti mucayyoo? Maggaanyaadha ejeje eje jetti. Hin mukainaa. Nan dhufa. Asumatti na eegaa tole. Sin egaa maalan godhare? Oh my God. Ma echume echume aymanaa nuti baadiyyaatti ummata beela baasuudhaaf dhagaa barraafannee ummata tajaajilla. Ati lafa asiif achi hati duroomi maal qabda? Wal agarra, bakakkaa sitti haa buusu akka hin jenne. Ana miti ka. Okay, hin mukoftanii? Lakki, maalan mukaa. Okay, anyhow, akka aadaa Oromootti wal baruutu dursa waan ta'eef, ani maqaan koo Lilli naan jedhu. Laala, argitanii? Lilli baadiyyaatti bar maqaa ishee Lilliidha. Na dubbistan? Lakki, asuma ani immoo Fottoksaan jedhama. Fottoksaan jedhama. Fotosaa? Lakki, footoosaa miti, fottoksaa. Potosaa? Poppoon abbaan kaabadu haa ta'u jedhe. Okay, potosaa? Mana keenyatti wantoota barbaaddan ni ajajattu. Akkas. So, buna moo shaayii barbaaddu? Lakki, buna naa wayya. Okay. Buna naa wayya. Buna. Buna. Obbo Potosaa, bunni kuni gurraacha moo aannan hin barbaaddu? Lakki, shukkaarri hin jiru. Okay, duwwaa moo sukkaara barbaaddu? Jira. Jiru, akkanattu jiru natti hadhaa'eera. Ishumatti naa garagalti yoo jiru naaf meessite. Okay. Sukkaara. Sukkaara naa godhi. Dafi naa fidi kaa. Duwwaa barbaaddu moo aannan itti isinii godhu? Maali? Uummanni keenya aannaniin guddate, aannan itti na dafi naa fidi. Okay. Echa deemtee? Aannan. Aannan kun kan saamuu, kan gaalamuu, kan re'ee kam isiniif godhu? Maal keessattan seenee yaawa? Odoo wanta nyaatu, waan nyaatamu odoon ajajee bar buleen deema jechuudha. Obbo Potosaa? Lakki, kan saa naa godhi, kan saa. Okay. Kan sa'aa. Kan saa. Obbo Potosaa? Saanni kun kan Arsii moo, kan Shawaa moo, kan Wallaggaa moo? Baleeti! Nama keenya qoqqooddan erga fixxan immoo saa keenya qoodutti eegaltani. Inni bare. Sitti immoo kanaan booddee ati Shawaadha, ati Arsiidha, ati Wallagga, ati Jimma, ati Harargee jettanii addaan nu qoodina, nuti Oromoon tokkuma. Warra baranneerra kan jettan kuni of eegaa. Barachuun akkana miti, sirumayyuu omaan barbaadu bishaanuma qulqulluu naa fidi, naa wayya. By the way, Obbo Potosaa, mana keenya wanti hin jirre jecha hin jiru jedhu qofadha. So, bishaan. Bishaan naa fidi. Bishaan Yes moo, bishaan Odaa moo, bishaan Boqojjii moo, bishaan Salaam kam isiniif fidu? Ejjattan deema kaa. Abbaa qabeenya keenyas qoqqoodutti eegaltanii walumaa galatti bishaan Oromiyaan jettanii maalan akkanaa sila Oromiyaa irraa madda sirumayyuu homaan barbaaddu sirumayyuu homaan barbaaddu bishaan lagaa yoo jiraate naa fidi bishaan lagaa naa wayi. Okay, jira innis. Bishaan laga Kataara moo, bishaan laga Awaash moo, bishaan kam isiniif fidu? Alatti maalan akkanaa caccabduu wayi laali kana sirumayyuu mana cubbuudhaan ijaarame kana keessatti homaan barbaadu homaan barbaadu. Sumeen hoggaa dhufu garuu maal jettaa sitti fakkaate? Lafa ofii saamanii duroomuun gaaf tokko nama salphisa. Dubbiin lafaa dubbii lafeeti. Lafa lammii kee gurgurtee saba kee darartee hirbuu seenaa hin nyaatini jedhin tole. Maal fakkaatti kun lammatan dhufuu mana kee bacbaacitti akka bishaan araqe. Qooma akka kana maal ta'u? Jarana. Jarana eessa deemaa jirra? Hayyoonni fi beektonni keenya gidduu gala mul'ataa bananitti dargaggeessa an akka kiyya kana jijjiiru jireenyaan jechuudha. Ishiin kun asitti afaan banaa uummata ficcisiisti. Kanaafuu mee warra dargaggoota jijjiiruuf jiruu isaanii dhiisanii jechuudha. Warra dargaggoota keenya jijjiiruuf kitaaba maxxansuudhaan barumsa kanaan kan uummata Oromoo cinaa kan dhaabbatanii mee amlee. Anaaf immoo amleen jedhe naasee anaaf galatooma.